Ahibbatii fillah, khuxubaan teenya ta'arraan tanaa mata dureen isiidha akkamitti istiqaamaa arkachuu dandeenyaa tajechuu irratti deemti. Wanni guddaan godhuu qabnu, ahibbatii fillah, iimaana keenya jabeessuudha. Eegasii, ahibbatii fillah, du'aa'ii jabeessu, du'aa'ii godhachuudha. Du'aa'ii tanaas qabbana isii warruma dhamdhameetutuutu sadarkaa isii beeku. Rabbi yaadachuun shayxaanaan injifachuu fadhaa namni jee zikrii haa qabatu. Waswaasarraa najaa ba'uun fadhaa, zikrii qabadhu. Ilmaan kiyya akkanaa qaceelaniin fadhaa, zikrii qabadhu. Rabbi yaadachuun shayxaanaan injifachuu fadhaa namni jee zikrii haa qabatu. Waswaasarraa najaa ba'uun fadhaa, zikrii qabadhu. Ilmaan kiyya akkanaa qaceelaniin fadhaa, zikrii qabadhu. Eenyu waliin jirta? Maalummaa kee ati nama waliin oltu naa himi, maalummaa keetiin sii hima. Zamana nuti keessa jirru zamana ilmi namaa irra hedduun isaa waa takka jala fiigu. Wanni san maali? Maslahaa isaatiin siin jaamar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان تين يتأران تنا متدرين إسيدا أكمت استقامة أركتشو دندنيا تججرة دمتي. أبو ربي ندندهاتي استقامة ربي نفاقن. إمام النووي رحمة الله عليه رحمة واسعة استقامتنا كتاب إساء رياض الصالحين في الأذكار خيست يرو إبسو لزوم طاعة الله تعالى ربي أولآناته إيجتشو قبجتشو راجي قبابدون استقاما هي كان إسيتس أكسي. حافظ ابن رجب الحنبلي طيب الله ثرى مالجئ خرا أمنتا إسلاما دريرا خنق أبجو راجي استقامة جتشون أكا أبي بكر الصديق رضي الله عنه جاء سنيجي قلبين توحيد الرت رقو راجي. أبي بكر قدبر يو يادتن رضي الله عنه وأرضاه استقامة أكنا جئتي فسري ألا تشرك بالله شيئا، الله الرت وانمتكاهو إنديسو دمون استقامة داجي أغت اللي أكسما إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا جتا الربان جاني أمان دقومسني قاما في روغ قامات هجرت بباسا جتا دقاسا أجرت سبجو جتشو راهبتي في الله. إسيتنا أكمت أركنا جاء رمضان غيسا أكتر رزن أكمت أمري تين يغوتو هنكا. Duuti dhugaa san nutti dhuftu akkamitti Rabbii gabbaruu dandeenya? Wanni guddaan godhuu qabnu, ahibbatii fillah, iimaana keenya jabeessuudha. Warra iimaanni isaanii jabaa taheetirraa Rabbi nu haa taasisu. Iimaana jechuun alqawl qawlun billisaan wal-i'tiqaadu biljanaan ay bilqalb والعمل بالجوارح والأركان، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Jecha dhugaasan arrabaan jechu, qoomaan dhugoomsu, qaamaa fi humnawwan qaamaatiin hojiirratti babbaasu. Yeroo Rabbiif ajajamne ni ida, yoo dilii hojjechaa dhufne ni irrata. Gararreen isaa laa ilaaha illallah jechu, gada'antiin isaa waan nama miidhu kararraa kaasu. Iimaana jechuun akkana, ahibbatii fillah. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. جيبر علامة السعدين طيب الله ثرى تفسير إساء خيست مالجي، الله جل جلاله والرئيسة أمني الدنيا في آخرة خيست ثبات إساني خناجي. Jiruu duniyaa tana keessatti akka hoggumeeqa waliin jenne, fitnaan bakkuma lama qoodamti, sadaffaan isiidhaaf hin jiru. Fitnatu shahwa, fitnatu shubahaadha. Fitnatu shahwaan heddummina isii lakkoytee fixuu hin dandeessu. Fitnatu shubahaan ammoo amantaan islaamaa walirratti namatti fakkaachuu. Amman tana waan shubahaa hin taane, gurbaa ati muslima jettuun tokko maqaa islaamaa baafatee namatti ol darbaa bara. Akka gurbaa wasaka dhiirummaan isaa sila nama muslimaatiin naa gabbahamee, amantaa teenya mooteessaniitu dhugaadha, wal haa morminuu jechuu ka qabu. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam intala ama jahanni kaa godhatee ama 9tti itti seenee, rahmata Rabbiitiin ama 3 duraan as bira dhaabbadhee, rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama maaliif giifti Aishaa fuudhee je'ee, waa 7f je'ee nuu deebise. YouTube kiyya callaa irraa fudhadheen beeku, itti naggadee hin beeku, seenii ilaali, sii deebiseeti jira. Wallaahi wanni tun shubahaa mitiin sin jaabar. Silaa wanni tun shubahaa taate, mee Rabbii je'iiti, yaa habiiba alghaali, Abuu Jahal rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadiisu isinitti ni fakkaata? Billaahi alayk, rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ganama yoo jee bar isuma faalleessuuf inni galgala ja'a. Yoo rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wanni kanaatun galgala taate yoo jee, inni ganama taatii jaabar. Aboo, ati nabiifiin jecha intala ama 6tti qaadhimattee ama 9tti itti seentaahi maaliif hin jenneen inni? Aboo, ilman jaldeesaatii fi ilman booyyee, qaatalahumullah. Aboo, ati nabiifiin jechaati akkana goota maaliif hin jenneen? Nasaaraa awlaadul khasaara gaafa san warra jiru maaliif hin jenneen? Aadaa beekamte maal jenneen? Amma akka shubuhaa tokko si godhee bar, waan akkanaa quraana keessa yoo jira nin jirtu, wanni akkanaa marree ni barifata. Dardarri kun maa rifatta? Habiibii kee maa rifatta? Ummata fitnaa mu'tazilaa laallee bar, jannata yeroo seentan Rabbi hin agartanii jaan. Anarraayis hin dhagayiniin sin jee bara, sheekha abalurraayis hin dhagayin. Jecha isaa san fuudhiiti qur'aanarra facaasi. Habiibii kiyya, qur'aana keessatti yoo jannata seenne Rabbi ni agarramo in agar? Oduu dubbisu jirtuuti, habiibii fillah, suuratul Yuunus dhufte: lilladhiina ahsanul husna wa ziyaada. Isaanowwan dalagaa warra tolchee bareechu, ihsaana warra qabu, alhusna jannataatu isaaniif jira. Siifi hortee tee Rabbii warra jannataa si haa godhu. Wa ziyaada, dabaltii jira. Rasuulli maal jee dabaltii tana sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Oduu deemu jirtu hadiisa imaam Muslim sayyaa keessatti odeessirra dhufte, طيب الله ثرى صهيب الرادف رضي الله عنه، زيادة جتون ربي داوچودا جي. أبو برخاتنا ربي نون دوركين خامو. أما قرآن الرفجاست oduu deemu jirtu: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. Fuullan garii guyyaa qiyaamaan dhaabbatte keessatti iftuudha. Siifi hortee tee guyyaa san warra fuulli isaanii ifurraa Rabbi si haa taasisu. Ilaa rabbihaa naadira, gama Rabbii isii daawwattuudhaa jee. Naa deebite kaa. Naa deebite kaa habiibi kiyya. Jecha isaa san fuudheetuma sagararra kaayuudhaan sin jaa. Hadiisa keessaan innakum satarawna rabbakum ayaanan. Ijji guyyaa sanii ija tanaa miti, Rabbii keessan ni agartanii je'ee bara. Aboo hadiisa kanfaa bara akka walillaahi almathalul a'laa. Ji'aatti hin fakkaanne, akka ji'a goobanaati irra tokkoon keessan aboo anis ilaaluun fadhaan akkan hin ji'u jee bar ni agartaniini. Fi sahiihayni hadiisi kun eegasii filaashitti dha'uu gaa jecha sana baqaa maali? Maali rifachuun? Allaamatu Sicdiin xayyaba Allaahu tharaa jiruu duniyaa tana keessatti fitnatu shubhaa yoo itti dhufte sabaata kannaafi ifirraa deebisaa jee. Yoo fitnatu shahwaan itti dhufte hoo jiruun qaalooyte jetteetiti khalqiin dachii namaa gurgurti bar. Qoocee gubboo fudhatti bar. Masgiidaa fi dhaabbanne jettee maallaqa masgiidaa nyaatti bar khalqiin obboleesso. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru ati hin nyaattuun sin ja'a bar yoo iimaanni kee jabaate. Aboo habiibii kiyya sirraa hin bareeduu sin ja'a bar Rabbiin. Ijoollee tee haraam nyaachisuun no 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 no. Harka si qabee sin deema. Ihdina siraaxa almustaqiim. Raka'aa 17 keessatti kadhatteen san siifi kanna aboo Rabbiin nuuf haa kennuun sin ja'a bar. Aakhiraa keessattis sabaata isaaniif kanna. Eessarraa eegalti aakhiraan? Sakaratul mawtiin san yeroo si dhufte bar jecha dhugaa san si qunnamsiisa. Nama nurraa du'e Rabbi rahmata haa godhuuf, nuti warra jiru hin jiru Rabbiin kaatimaa teenya nuu haa tolchu. Jecha maayyii keenyaa laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah Rabbi nu haa godhu. Qabrii yeroo seente achirraa si eegalti bar. Namni du'e qaamat qiyaamatu ay qiyaamatu suguraa qiyaamaan isaa xiqqoon dhaabbatte. Malakaa fattaana lamaatu dhufaa bar. Gaafin sadii afuraffaan isiif hin jirtu. Eenyu Rabbiin kee? Diinni kee maali? Gurbaa isin jidduutti ergame sanii maal jettaa sin jaan. Nuti yeroo qalaanu kaa wamaa nabiyyuku jenna malee hadiisa keessa wamaa nabiyyukiin hin jiruu bar. Maadhaa taquul an rajuli alladhii bu'itha fiikum, gurbaa isin jidduutti ergame saniin maal jetta? Man rabbuk? Rabbi Allah jettan ka obboleessa. Warra dhugaan je'e moo akkam? Warra jecha tanaaf jiraate moo akkam? Jecha tanarra duute isirratti na kaasi jettee kadhatte moo akkam? Allaha jettaan. Diinni kee al-Islaam. Gurbaa saniin maal jetta? Huwa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jettaan. Eegana malaayikaan ibidda jahannam si garsiisti. Wal iyaadu billaah. Laali sin ja'an. Garuu ati gaafii si gaafanne deebii bareedduu dhugaa waan nuu deebistee jecha Rabbiin taa'umsa kee ka ibiddaa kana jannatatti sii jijjiiree jira. Aboo nuufu hortee keenya Rabbiin gurbaa kana nu haa godhu. Nama cufa bar. Munaafiqa fakkeessaan si wajji salfii dura salaataar. Baandiraa Islaamaa kaase. Garuu Mister Fakkeessaa man rabbuk yeroo ja'aniin haa haa ja'a bar. Waan namni je'een je'ee ja'a. Hin jiraanne gaa isiif. Isiif hin jiraanne mokkama haa haa ja'a. Hunnooti laal jannata garsiisan. Silaa deebii likkii deebiste manni kee kana deebii hin deebisne hunnoo mana hamtuu tee ja'an. Awoo namni mu'minaa bar qabrii keessa du'aa'ii godhataa bar yeroo taa'umsa isaa jannatarraa agare riwaayaa biraati. Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaa Rabbi aqimi saa'a, yaa Rabbi qiyaamaa san dhaabii ja'aani bar bakka isaa agaree. Iimaana ofii jabeesu, wanni iimaana keenya nuu jabeesu ahibbatii fillah. Eega namni jecha dhugaa san jee qalbii teenya keessatti beeki firiin takka xaf jette firii tana dalagaa gaariin guddisuudha. Maqaa Rabbii beekuu, sifaa isaa beekuu, maqaa Rabbiitii fi sifaa isaatiin Rabbi gabbaruudha. Namni maqaa Rabbii Ar-Razzaaqitti beeke ribaa ni nyaata, gubboo ni fudhata, qoocee ni godha, meeshaa ekisbaarrii haashaa wa kallaa obboleeso. Ar-Razzaaq anaa si razaqa oduu je'uumo. Maqaa kanaan Rabbi beeyne maqaa isaatiin gabbaruudhaan iimaanni makhluuqa inni uume tana hoo. Samoowwan dachii gaara kana hin agartu obboleesso. Anaa fi ati hinaaffaa hin qabnuu bar. Rabbiin jalla jalaalu Rabbi ilma qaba nuun ja'aniiti bar. Anaa fi ati hinaafuu dinne barbo. Gaarootii samii dachiin tun silaa bar bakka jiran irraa yaa'anii je'e bar. Anda lirrahmaani walada. Arrahmaan inni makhluuqa isaa cufaaf rahmata godhu ilma qaba akkamii jettanii. Anaa fi ati arrahumaa takka xarraqqee sodaattuun siin ja'a bar. Keessaa'uu Muslimoota Oromoo baga itti siin ga'e ja'a bar. Mudawwara jubbaa wajji uffateetiti Hayilandii namaa kan ni taami boo. Akka waan bareedaa tokko goote manta machaachaalii himee bar Quraanni. Oo Quraana oo siin natti hima, oo Rabbiin natti hima, oo machaachaalii nutti himee bar. Aboo billaahi alayk sahaabaan nu barsiiste bar. Abdillahi ibni Amr ibn al-As radiyallahu anhuma sirraa gabaabsee fi sahih jaami wa fi sahih targhib re'eetutu mana isaa keessatti gorra'ameef ilmaan jaldeessaatii fi ilmaan booyyee warra arran tana obboleeyyan keenya maqaa sivilaayizeeshinaatiin akkana godhan ahdaytum lijaarina al-yahuudi re'eettii qaltan tana yahudicha ollaa keenyaaf kannitanii jeen hoggu sadi. Nama amman tanaati duutu akkaan Yahudaa fi Nasaaraa waliin yookaan nama biraa waliin itti jiraadhu na barsiisa. Maal taane Musliimoonni boo? Aboo fazluukummaan tun eessaa dhufte boo? Hoggu sadii bar Yahudicha ollaa keenyaaf kannitanii yaa nama akkana jetta yaa sahaabiyyuun jaliil. Inni sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaquul ergamaa Rabbii salawaatullahi wa salaamu alayhi خجون دغيبر ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه جبر. جبريل هيا يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الله أدرى الله هميدن هم إنا وإسان كن دالميك أبن جئ يا دوتي نغرسي أرني لالتا مسلمة أفر أولان سنجاور الله حسيدة إساني نبرسي ربي جي كان برسيس ربي كان برسيس رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم. إيغسي علماء سلفات سنجا يو علماء نما صفا جرسني قباتا إيمان في جبيس وهبتي في الله مدورة في جبا وفتشومتي إيماني هوجي أمنتان إسلاما استغفار توبة قبري لكو نميك آتو مسجد خن نوجي صلاة تر ورق أمانتنا أولين إيماني خينا نيدا إيكسي أحبتي في الله دعائي جبيسو دعائي قدچودا دعائي تناس أبنا إسي ورمدم دميتو توتو صدركا إسي بيه إيقبر جاء رمضان وإيه رمضان هاسو يبو دبر وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. يا محمد جين صلى الله عليه وآله وسلم قبرن خيّة ويتعنا خنر راسقافة إسان قلوهن جنيني ور الله إسنتي هولا جيني خدا إسان خدته يرو نخدته إسافين أودا جيور أبو دعائي أر درو قدته بتأرخ سو قدته شوف ربي سيها كيف يا ربي استقامة خني معاذ ملجئ رسول صلى الله عليه وآله وسلم والحديث في سيل جامع وفي سيل ترغيب يا معاذ والله إني لأحبك يا معاذ جيني بر الله أنين سيخ غدا أنين خنسين جالدا بود صلاة شوف خيستي أكنا جتشوهن إيسني اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله يا الله إني نغرغاري على ذكرك سيادة شرط ذكري تنمي نندقرتو جتشون لافتو غرو نما ربين توفيق خنف مليه هنجو لا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم إن تندسيو توفيق أسيفين قني نما همتشو تسيلافا وشكرك سيغلتهم فجرتي نغرغار وحسن عبادتك جبرتي تلچولتي نغرغار. Salaata qancarree Faatihaa qofaan hin salaatiniin sin jee obboleesso. Kulli shay baada salaa bareechi, perfection, tolchii bareechii salaate eessa ceete? Yaa muqallibal quluub thabbit qalbii alaa diinik. Allahumma yaa musarrifal quluub sarrif quluubanaa alaa xaa'atik. Hadiisi lammadaa kun imaama Muslimi odeessa, xayyaba Allahu tharaa, Abdillaahi ibni Amr ibn al-Aas irraa dhufe radiyallahu anhuma. Ka duraa sana ammoo fi sahiihil jaami Ummi Salama irraa dhufe. Yaa muqallibal quluub, yaa garagalchaa qalboowwanii, qalbii tiyya bara thabbit qalbii alaa diinik, diina keetirratti garagalchi. Musarrifal quluubis garagalchaa qalboowwaniiti. Eessi jechurratti naa garagalchi du'aa'ii. Eegasii ahibbatii fillaa ta sadaffaadha zikrii godhuudha. Allaahumma ja'alnii wa iyyaakum min adh-dhaakiriina Allaaha kathiiran wadh-dhaakiraat. Wala dhikrullaahi akbar. Allaha yaadachuun waa cufarra guddoo. Inna salaata tanhaa anil faashaa'i wal munkar. Wala dhikrullaahi akbar je. Akbar min as-salaa obboleesso. Rabbi yaadachuun sheyxaanaan injifachuu fadhaa namni jee zikrii haa qabatu. Waswaasa irraa najaa bahuun fadhaa zikrii qabadhu. Ilmaan kiyya akka naa qaceelaniin fadhaa zikrii qabadhu. Jaartii teetitti yeroo dhuftu Bismillaah Allaahumma jannibna shayxaana wa jannibi shayxaana maa razaqtanaa ja'aati akkasitti wal jaaladhaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Calli jetteetuma luulluu tee darbitee zaw jetteetti hin dhaqin obboleesso. Shayxaanni qooda sirraa fudhata jaartii tee wajjin. San booda yeroo gabbee jollee mal je'eetiin siif himata amman tana. Joollee arraba nambar waahid Qur'aana sifiriin sin ja'a bara sifir. Zikri. Dalagaa teenya irra caaltuu isii jannata yoo seente sadarkaa irra olii ta si nayxu zikrii Rabbiiti Rasuula je'e sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alaa unabbi'ukum bi khayri a'maalikum wa azkaahaa inda maliikikum wa arfa'ihaa fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi adh-dhahabi wal fidda wa fi riwaaya wal wariq wa khayrin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribuu a'naaqahum wa yadribuu a'naaqakum. Qaaluu balaa yaa rasuulallah. Qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama dhikrullaahi ta'aalaa jeema. Mee isinii odeessu hujiiwwan irra caaltuu taate isinii odeessu. Wa azkaahaa inda maliikikum inda rabbikum, irra qulqulloytuu irra collee hujii teessanii tataate Rabbii keessan biratti. Wa arfa'ihaa fi darajaatikum, sadarkoolee teessan ta akkaan ol isinii qabdu jannata keessatti. Dahabaa fi birrii kannurra ta isinii caaltu. Aboo maaliin siin ja'a, dahabni giraamni tokko meeqa habiibii kiyya? Xilaatowwan keessan waliin wal qunnamtanii isaan irraa mormawwan isaanii darburra yookaa isaan morma keessan darburra ta isinii caaltu. Jihaada irra moo? Allah olaanaa tahe yaadachuudha. Jooka ammaan tanaa sin kofalchiistu, anna kofalchiisti. Maaliif ni beekta? Yeroo meeqa aareeti san booda dhiiga kiyyaan na danfeewu. Akkana na tuqee callaa narraa baase manaa. Yaadattu wanta? Kan na tuqee baankii dhaqee saayina godheef manaa. Masaakiina bara. Mucaa furmaata addunyaatii fi akhiraa eenyu qaba? Muslima. Furmaata addunyaatii fi akhiraa bara. Afaan guutuun hand down ha qabu ati. Garuu san waliin sadaqa kadhattuu ta'uun keenya sin gaddisiisu. Idhaa maridnaa tadaawaynaa bidhikrikumu fanatruka dhikra ahyaanan wa nantakisu. Yeroo nu dhukkube yaa Rabbii keenya si yaadanneetiti of wallaannaa, yeroo garii ammoo si irraanfachuu keenyaanni qaamni nu caccabawi. Mucaa salaata subii jama'aadhaan salaata hin salaanne guyyaan isaa mirqaana akka ta'u hubadha. Eessan mirqaanta? Irriiba sa'aa 5 bar quufee ka'ee raagee fidi dhawi buna gurraacha itti gadhiisi dinnichaa fi maarree gara hin jiru mir koo salaata subii salaati ni garta. Nashaaxa gammachuu ni deemtaa bar. Yoo namni si arrabse itti kofaltaa እንዴ ይሄ ሰው ጤነኛ አይደለም እንዴ jechaa deemta. Rabbii kee wajji ati nagee kaa. Icciitiin si bira jirti. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أذل أو أظلم أو أظلم أو أذل أو أذل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي جاء بها من الرّ. Akkana jettee baata shayxaana lamaatu hulaa dura jira. Warra qaxara kee si cabsuudhaaf sii dhaabbatu. Kaaniituutu kan ja'an aboo yaa naman gurbaa rabbiin isa qaceelche gurbaa rabbiin isa tiise kana ati akkamitti isa jallisuun sii toltii ja'anii bar. Shayxaanni karaa isaaf banaa nagayatti akkas na godhe akkas na akkas na godhe akkas na godhe dahaa nanan siin ja'a. Taan ammoo salaata halkanii salaatuudha hibbatii fillah leeylii dhaabbachuudha. Halqiin masaakiinonni firendii isii janajjanti mu'minni ammoo rabbi janajjana kawaa hunda qabu. Rabbii isaa janajjanaan siin jee bar. Yaadaa muraada kanamaa guutu yaa Rabbi. Yaadaa muraada kiyya naa guutu. Kanama qajeelchu ati na qajeelchu. Hamtuu kanamarraa qabu ati. Yaa Rabbi narraa qaba. Haasidaa isaayiraa siiri. An sitti dhiise maal sodaatta? Leeylii salaata dhukkuba keetiif dawaa. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahja'uun. وبالأزهار هم يستغفرون جاء الله جل جلاله. جبريل عليه السلام حديث جلابر وألم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس جينبر. خبجان مؤمنا دابي هلكني دابچودا جبيني إسا أمو هركنا ما ترى دروم دركما يوتا تملي حسك يا حبيبي في الله نم تكهن خدتين سنجابر أبا فدي قبهي فلتين سنجاو بلسو قياسا وجهانيان نو جاني قرين إساني سجلك أبتنين سنجابر إرى دروم تيمي يو أمو أتي dhortoo nama jala deemtu taane borumtaa isaa kaaffee isaan buna itti dhugan sii ja'anii jijjiiran. Oo dubaree ati hoo maali onneen qabdu habiibii kiyya. Kabajaan mu'minaa leeylii dhaabbachuudha. Jabeenyi isaa harka namarraa duroomu mallaqa keetirra pilaana baafadhu kanamarratti hissa kinsiin jaabar. Waa takka jilsatul istiraahaa boodatti deebine anis kanin dubban isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa gootu. Hamtuu cufaatu rabbi nurraa haa qabu. Addunyaa fi aakhira rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Addunyaa fi aakhiratti rabbiin nu haa milkeessu. Obboleeyyan keenya biyya Filistiin warra jiru rabbi isaaniif haa dirmatu. Xilaata isaanii ammoo rabbiin qaxara cabsee rabbi nu haa gammachiisu. Magaalaa teenya tana rabbiin nagee nu haa godhu. Biyya teenya tana rabbiin nagee nu haa godhu. Biyya teenyaa fi orma keenya miskiina kana nama hamtuun barbaade abbaa fadhe haa ta'u hamtuu isaa isatti haa deebisu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشر الجميع تات لواء سيد المرسلين. أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله تشنفاتي في تمايي سيدا إن شاء الله تعالى. صحبة الأخيار ممن تذكرنا وجوههم بالعزيز الغفار وبالنبي المختار صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. صاحبا غاريك أباچودا hin hifadhu wanta na jechu yoo saahibban kee hin beyne wallaahi ati miskiina namaatiin sin jaa eenyu waliin jirta maalummaa kee ati nama waliin oltu naa himi maalummaa keetiin sii hima. Zamana nuti keessa jirru zamana ilmi namaa irra hedduun isaa waa takka jala fiigu wanni san maali? Maslahaa isaatiin siin jaabar. Almaslaha fooqa kulli shay. Saahiba warra as jirtan siif hima ani maslahaaf akka wal jala deemtan. Rakkoo ta'e irra fidiin siin jee bara arra dura. Hin baytu saahiboota keeyati. Ammaan tana nama gaddisiisa bar. Irra walii galle kijiba. Saahiba kee hin beeytu boo. Zal'aalam haasida fuula gurraachaa kan namaaf hin gammanne. Nama akkanaa saahiba hin qabdu ati. Zal'aalam dalagaan isaa waa xiqqaa fi guddaa keessatti kanuma kijibu. Awoo saahiba kana hin qabdu. Zal'aalam isaa wuhaa qaxxana bishaan ni qallatee kajoo humaa takka hin godhu masgiida isaatiif hawaasa isaatiif hallisan lubbuu isaatiif inni taa'eetuma nama hamata kunis saahiba keeti jira. Aboo saahiban beeytuu billaahi aleek waan ammaan tana akkai gaddee aaree dhiigaan na danfee bar hiriyoota keenyaan siin jaa gariifaa nurra guddaa amata 44 intala amata 16 firendii ka wajji deemu isa kana wajji teessee qama hojjirtaa bar dhalaa amata 16 jechuun bar bireeniin isaanii develop hin taan harkaan xuyinaan falaatii baati bar nama kana saahiba kee jettee deemu jirtaa bar. Obboleettiin qabdu boo oo billaahi aleek mucaan amata 44 intala amata 16 wajji akkamit deema haadha kamaan saahiba teessee barcaa harka wajji dhooyta afar barcaa haadha saahibii aboo saahiba kee hin beeytu khayaroo atiif sii dabarte garaan balbalu gaafa dura man of the matchin isa ati amma dhufte bareedde zannaxuu eegalte sitti dhihaatee jiinsii kee akkana godhe agarre hada kamaan saahibaka awoo saahibni bar anaa fi ati qabaachuu qabnu guyyaa waan feeteef sii dabarte mana keessaa halallabu isa ta'uu qabaa bar. Nasruu Muhammad Abbas baga sii dabarte jee harka kadha'uu qabu. Saahiba keeti yoo akkanan taane wallaahi funyaaniin si haa baatu. Rasuula keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suuratul Kahf lakkoofsa 28 irra isa guddaa san Rabbiin ni komatee ni bara. Hadiisa kana Imaam Muslimii odeessa. Xayyaba Allahu faraa odoo hadiisni akkana hin jenne الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أكنا ججر والله الربخية مران سنجا ربي سقمتي حديث كذي أقرأ صاحبون خيجر ومسكين سنهين ورقل قلافي قيا خيست ربي إسا يهدد أبو جهل قنيني نتي أبدا سورة الفرقان خيست سنوين قياك يا ما شينا سبب صاحبهما الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالف قربان تكو دينا جالالي إسات الرتدا تكون خيسن حلال نما جالاليك أبتجئي حلال سنجاب جج رسولات صلى الله عليه وآله وسلم السايب يسايب سوشيال ميديا خيسن أين يفلو قوتا فاسقا في فاجر يوغوتي والله برنطا إسا أوتوماتيكالي انفلوينس سيقول ديباس الربي أكسو متاتا Joollee ganda kanaa xixiqqoo dhaloota isii taniin beeku. Dheengadda ilkeen isaanii hancabbii fakkaatti. Arra joollee sigaaraa dhuydu waliin deemte ilkeen isaanii obboleessoo bar warra Adaamaa san bishaan isaanii akkas godhe jedhanii akkas fakkaatti bar billaalee. Abbaa lama dhugan an jedhan. Abbaa lama dhugan. Maal taate yoo? By default suuta. Daddeebiin haadaa dhaga suuta meetaa iyyaadiin siin jaa bar kophaa kee warra akkanasi waan an dabarseen siif himaa baran dhaadachuu miti. Saahiba kee barra obboleessoo nama garii ati saahiba kiyya obboleessa jettaan inni he sees you as a competition, you see him as a friend, he see you as a competition. Badde guyyaa akkas taate saahibummaan. Saahiba kiyya oduu wajji teenyuu naa hima akkanatti ummata magaalaa wajji dheenee wahii bitachuu feena na jalaa badaniititi ifiif meeshaa bitatanii nan dhufan na hinji. You see them as a friend, they see you as a competition hinji. Wallahi ustaad tanuma na hinji. Nama garii masaakiina aboo bar abalu mallaqa harkannaan jijjiiramee ja'an filosoofiin itti amanu an mallaqni sin jijjiiru amala kee ka dhugaa san baasa. Gaafa duraatis afaan jaalannuu jiraami doonta ammas doonta. Gaafa duraa xarraqee ammas xarraqee nama. Makiinaa bitate malee haasida mahruuqa gammachuu nama hin qabu. Oo yaanoo adda barte bagasii dabarte maali oo muslimaami. Oo maal takka Oromoo Oromoo maal maal. Usheet barbarree nyaannaa ammas Rabbi nu haasattaruun sin jaaba. Influence oduun been sigaara, oduun been ashiisha, oduun been farshoo hunnu. Akka zinnaa takkatti farshoo dhuguun zinnaadha. Nam 10 wali qabee abaare bar Rabbiin. Innaawaa dhuguu miti bar. Habaadhatee deemu abaare bar. Waan wasakamu. Mootummaan addunyaa jirtu abadan farshoo haraam hin godhan, hin dhoowwan. Maaliif ni beekta? Revenue callaa kannitiif gaa. Silaa hashishni revenue kanne addunyaa guutuutuutu dukkaana seentee akka gamtaanii bitattaa bar. Dhoo isaanii gurgura. Tun immoo dirree baateetiif hin dhorku. Wallaahi gorsa jaalalaatiin sin jaa bar. Eenyu saahib dalaalladhu. ممن تذكرنا وجوههم بالعزيز الغفار. إسا أدته عزيز جتشون الغفار خأكان ما أرارم يرو إسا قرد ربنا مسيادة تشيسو سن صاحبه قبض. وبالنبي المختار رسول صلى الله عليه وآله وسلم في لتماته خسيادة تشيسو نما سن صاحبه قبض. نندم قرام مسجيدا، نندم علميها قرام مسجيدا خيسامي الرئي تكافة مي صلاة مغربا بودا إلا مان إشائي تيني قرآن قراني هابان مالقون إسفالتر تيني هاسود ألالا مال شارجي هابودن هذا ساي واقع الدنيا أججرتو خسيهم أو صاحبي أتي من جافك آجيك أبداني خطو وجرا أنا تو هالسي مجيسا مالي بو ديجري وانا كان هذا هو ساي إبرا سدتم وجيخ أركتن سببا ساي بدواتي نمر مالتاني آدم مينون سنيجا يون دوغا كن رب الراه دوغورو أمين نفسيات إياتي بشيطان الراه خرا بريدا خنا إسي يادتشي سي أني يوجتشو دبو الله هننتفهم إسني خرا جنتا دل إسني تياني بد جهنم قيس ندربو الله هني راتفهم أنيس خنين دبر سلي ورد جبت ورد لقت ربنا واقول نشوفها ربي يا دام مراد خني ربنا واقول أبو ربي استقامة ربنا واقول ربي إيمان خني نواجبس إخلاص في اتباع صدق في استقامة ربنا واقول. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمل الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين، اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرغ جمعهم، اللهم أغل عددهم، اللهم فل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأداك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.